Hi, akkam jirtu? Fayyaa keessanii, nagaa keessanii, nageenyi faraarri Waaqayyoo lafuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. An nagaa kootii, inni nagaa koo baay'isee hololaa jedhuun isiniin jedha. Har'a ka seenaa bifa haadha eebbaa isinitti agarsiisuufan jechuudha. Bifa haadha eebbaa koomantii tokko kaleessa annaa barrate maal jedha? Kanallee nutti waa'ee fuula dhiqannaa fuula irratti isiniin jedhe. Kanallee nutti himuu hin qabdu. Fuula ati diimtuudha garuu isa kaan immoo fuula eegan mana inni qannee isa kaan immoo waggaattuu inni qattu ta'a bira. Ani guyyaatti ilma koo wayin intala koo gizee shanan deema. Shanan woo shan osoo kudhanis deeme dhugaa rabbii ani bishaan baay'een ol jaaladha. Waa'ee fuula irratti isiniin jedhe malee ani bishaan baay'een jaaladha. Indoom maal na yaadachiise seeti kolfaan ture, nan kolfe, dhugaa rabbii nan kolfe. Maaliif kolfite waadha eebbaa naan jettanii? Haati koo bishaan borcuurra nan jaaladha jechuun bishaan daakuu burqaa mana keenya irra jira, burqaan burqutuuni. Burqaa san naqeen jalaa borcaa ture. Bakkoo biyyuma bishaan hin jirre si haa geessu. Intala nanaa akkasitti bishaan laaqxee bishaan taphattee naan jetti. Bishaan baay'ee borcuun jaaladha. Mucaan koo inni dhiiraallee natti bahee natti fakkaata. Bishaan borcuu baay'ee jaalata. Bishaan baay'een jaaladha. Suma dhugaa kun siniin jedha. Garuu waa'ee fuula irratti siniin jedhe, waa'ee fuula, waa'ee meekaappii dibannaa irratti fi waa'ee dullumaa kaleessa dulluma jedhame irratti, waa'ee dullumaa irratti sinii kaasee kanan siniin jedhe malee araasa kaan immoo maal dubartiin bishaan malee hin toltu. Waa'ee fuulaan siniin jedhe namni tokko tokko ijoo akkumaan nama of arrabsiifna bareeroo tokko tokko. Amma odoon ani isinitti haasa'uu baadhee haati eebbaa akkasumatti saamunaa nan uffatta gaa oolaa, akkasitti nan ulfatta gaa oolaan diimachuun dide isiniin jedhe immoo waan biraa naan jettu. Harkumaanan of sin arrabsine, ofuma kootiin nan of sin arrabsiise. Galatoomaa waan ofeef immoo warri qashtii koo jettanis nama tokkotti dabalu, warri qashtii koo bareedduu koo nuuf jiraadhu waggaa dheeraa naan jettanis waan jirtaniif jechuudha. Amma kana eegan isinitti xibee isinitti xibee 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 gara footootti deemna har'a. Footoo koo yaadadhe, footoo koo, footota koon albaboota koo guurradheen gadi jechuudha. Laalutti gadi taa'ee gaafan gadi taa'uuf suurota koo mee suurota koo gaanii amma ammaatti hamma har'aatti jiru irratti sinii fiduuf yaada jechuudha. Hamma kun akkasumatti na beektu. Suura kana ilaalaa, suura kana 9 2004 natti fakkaata. Mucaa doonii fakkaatti miti, doonii miti garuu mucaa obboleetti Amsaaluti. Yeroo isaan mucaan godhanne ilaala ishee kana birrii hoggaan mormatti godhuu jechuudha. Tokko jedha. Kan immoo as hoggaan baradhu jechuudha. Ijoolleen barattoota giincii hoggaan giincii baradhu. Ilaa qashtii akkasitti qashtii keessa ciistee kan jira, ciisee jira. Faashiniidha yeroo isaan akkasitti ka'u jechuun qaba bakka. Isuma faashinii akkamiiti? Haati eebbuu keessan qashtiidha. Qofan jecha jechuudha. Kan immoo gibbii keessan deema jechuudha. Gibbii mana barumsaa koo keessa. Qashtii naan jettanii maal taatan kun modeelistii keessan inni ilaala. Hin bareedu. Qashtii kana ilaala dhugaa. Akkas jedhee jechuudha. Kan immoo kubbaa taphachaa oolee, kubbaa akkattan taphachuu jaaladhu. Yaa Rabbii koo, yaa Rabbii koo. Kubbaa taphachaa ooleen masqaladha. Dhaqeen goodaa keessatti ka'ee jechuudha lakkun goodaa. Mana barumsaa keenya keessa dirree giincii sadarkaa tokkoffaadha. Gibbiin keenya baay'ee bareedaa, kubbaan dirreen kubbaa immoo nu dudduubadha. Kubbaa koo taphachaa oolee dhaa oolee dhaa oolee jechuudha kuni. Laala haadha eebbuu kana fakkaatte jechuudha. Ishee har'aa laaltanii na arrabsitu miti qofa. Isiniin jedha. Isiniin jedha kana asitti immoo qilxuu mana keenya mana barumsaa keenya keessa jiru jechuudha. Qilxuu mana barumsaa keenya keessa jiru laala. Laala sabboo sin fakkaadhu intalo. Eenyu na fakkaadha ijoollee warra miidiyaa kanarra? Laala. Qashtii haadha eebbaa. Achitti dhufee jechuudha. Asitti immoo kwaayerii faarfattuu waldaa wandimmaamaachichi hin beektu, namoonni na beektan jirtu. Faarfattuu hoggaan faarfannaa ture, tajaajilaa ture waldaa wandimmaamaachitti jechuudha kuni. Kun jechuudha. Laala ijoollee, shaashiinii ofirraa nattoo eenaanan ofirraa hiikeshi malee shaashii hidhatamee tajaajilama. Waldaa keenya mataa qullaan taa'uun hin eeyyamamu. Asumaan jechuudha. Adaraa keessan maayidhanaan jedha. Hoggaa bara san immoo bara nani baradhu iskiriiptoo biikkiin ila mucaa sooressaa qabateetoo barata biikkii jechuudha. Laal biikkii koo, laal ijoollee kanaan ilaalanii biikkiidhaan as faana baradha jedhee lakkoofsa biikkii kooti ilaala. Biikkii kootitti agarsiifadha, dhugaa rabbi, qashtii koo, haadha eebbu qashtii, biikkii kootitti agarsiifadha, ilaala, biikkii kanaan baradhan jedha. Ilaala. Mucattii kana baay'een jaaladha. Caalaa jedhamti. Wajjinan baranna jechuudha. Tooppii keessadha jechuudha mana barumsaatiif sadarkaa. Caalaa koo naa agarte bannaati. Naa bilbilime qaali yaa qashbi. Mucattii kana jechuudha, laala argitanii. Gibbii mana barumsaa keenya keessa mukarra baanee teenyee. Qasht. Qasht. Innaa jechuudha, mucattii kana dhugaa rabbi baay'een jaaladha, baay'ee natti tolti. Kanaafiyyuu jechuudha, namoonni, Caalaa koo, eessa jirta gurbaan nana qashti? Dooktorii taate moo, paayileetii taate moo, injinaringii taate moo? Ani chemical engineeringiin ta'an jedhaan ture, inni loon ta'a naan jedhaa ture miti ijoo. Jechuudha, askuulidha kun, askuulii miti, askuulii odoon ta'in kun elementary waggaa jirrudha. Sinin jedha. Amma immoo kanaan immoo na arrabsaa takka. Kan ammoo churchii keenya barri irratti tajaajilaa oollee gitaara gaafan qabadhee rukute. Bareedu, ani qashtii dhakkoo. Laala. Ulfaadhu malee maal jennare. Kan jedhu jechuudha. Ilaala, asitti immoo cituudhaaf kan ka'a, ilaala, dhugaa rabbi. Cituudhumaaf jechuudha. Cituudhumaaf jedheen jechuudha asitti, ilaala. Ilaala, nan kolfaame, maalaan kan tuna kofalchiisame mee kan. Ani kun durumaa kaaseen kolfa barre. Isti as maal mannaan takka mee iddoo kanatti mee naa ilaala jechuudha. Kanan siniin jedha. Ishee. Amma immoo nan dhufee bakka mucaatti godhachuu jalqabettan immoo isinitti agarsiisa. Bakka itti mucaa itti godhachuu jalqabutta isin agarsiisa. Kana immoo mucaa koo jalqabaa godhadhee ka'ee jechuudha. Mucaa koo ishee jalqabaa, dibooraa koo, abbaa eebbu koo qashtiidhaan olaamannee jechuudha. Laal, mucaan keessan qashtii moodeelistiin keessan kun kana fakkaattee jechuudha. Eenyutu irra bareeda meesti amma? Abbaa eebbutu maaltu irra bareeda? Asitti immoo mucaa koo, asitti abbaa manaa koo naammadhe miti. Asitti immoo qashtii koo haammadhee jechuudha, laala. Qixinatee gin basma. Maadineenyi nu. Mucaa koo qashtii ishii jalqabaa, mucaa koo jechuudha, waggaa 9 barannaa kanan fakkaadha. Mucaan koo amma waggaa 9 kanan fakkaadha jechuudha. Laala, amma kanan gaasi kanan fakkaadhas waggaa 9naaf. Qashtii miteen? Qashtiidha. Akkasin siniin jedha, kana suurota kanaan isinitti agarsiisuu barbaachisee fi haati eebbaa badaadhuma wannoo miti jechuu kooti, baay'eedhuma jaartii sin jedhamtu. Badaadhuma garuu Oromoon hoggaa olan ba'a jedhee yaadu gad nama deebistu. Kanuma isinitti machuufaniin siniin jedha, viidicha nun hojjechaa jiru kanaafin isiniin jedha. Asitti immoo ishii dhumaa, ishiin amma baggaa suurra amma akka nama jijjiiru, suurra akkam akka nama jijjiiruu fi uffannaa akkam akka nama jijjiiru, haati eebbaa hoggaa zannaxxoo maal fakkaatti? Qashtiidha. Haadha eebbaa koo, qashtii koo, moodeelisti kunoo hoggaa zannaxxus hin bareedu, ilaalame. Hin bareeddi haati eebbu koo qashtiin koo. Kun immoo baranuma jechuudha, dhiyoodha. Kan eegan eebbu koo godhadhee mucaa koo ishii kana waggaa 9ffaa ishii gaafan kabajuuf jechuudha. Tole. Eebbuu koo, qashtii koo, bareedduu koo, haala bareedduu koo kana laal. Bareedduu koo kana, qashtii koo kana. Dhugaa qashtii koo hammadhee jechuudha, ijoollee koo lachanuu laal kuna. Eebbushaa koo, bareedduu koo, naaf guddadhu ishee, baay'een jaaladha mucaa koo ishee kana jechuudha. Asitti immoo maatii Waaqayyo naa kenne faana wal geenye jechuudha, bakka sanuma. Maatii Waaqayyo naaf kennee, maatota koo faana, qashtiin koo kun laal. Haati eebbu qashtii miti. Kunoo maatota koo faana jechuudha, maatota rabbi naaf kenne, ijoollee kana hunda ishee warra nani guddisadhudha jechuudha. Ilaalaa kun. Indoo mucaan dhiiraa tokko keessaa hafa. Maal abbaa ishee. Qashtii koo. Manaa jedha, maaloo guddadhu naa jedhaan, eebbu kooti. Ani intarneetii irra iyyuu na fidee amma jaartii jedhee na arrabsiisu ishii kanadha ishee. Bareedduu koo kana, qashtii koo kana, qashtii koo kanaaf ani koo arrabfama. Laala qashtii koo. Qashtii. Haadha eebbaa qashtii ilaala dhugaa. Kan immoo jechuudha kunoo. Kana qashtii. Modeelistiidha baraate eebbu. Modeelistii yoo taate iyyuu irraa bareeda dhugaa. Qashtii haadha eebbaa. Qashtii haadha eebbaa. Maatii koo rabbi naa kenne. Qashtiiwwan koo kun. Shabalaa rabbi naaf kenne. Kun shabalaa koo. Isin gaa har'aaf. Isin gaa amma kana isinitti agarsiise isin gaa haadha eebbaa qashtuu maqaa isin gaa. Annaa kanaaf jechuudha akkumaani amma kanarrattis koomantii arrabaa inuman quufuu danda'a. Namni jechuudha namni jireenya isaa fakkaataa bifa isaa fakkaataa isiniin jedhee isinitti muufan malee jechuudha. Uffattanii meekaappii godhattanii jennaan jechuudha. Ani meekaappii odoon hin godhatin mataa koon dhaadhe iddoo kanatti dhugaa rabbiin bareedu nan bareeda dhugaa mataan man dhaadhe malee maalan godhe mataan dhaadhe mataa gurraacha dhiqee nan dhaadhe bakka kanuma meekaappiin qabu qabu. Kanaaf meekaappiin yeroo baay'ee fuula ofii soo barsiisanii gaarii miti. Isiniin jedha meekaappii immoo akkamitti godhachuu jibbitee ati mucaa baadiyyaati moo gaafa onaan jettan jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun kaameraan na bareesse moo anumatu bareedudha. Ijoollee koomantii kaa'ame. Anumatu qashtiidha moo kaameraadha garuu kun. Hoggaan uffadhe yeroo tokko tokko immoo maallaan jettee ijoollee. Ishiin illee bilbilaan karaa keessaa dhufte jechuudha. Ani uffata hin qaba gooftaaf haa galatu uffanni jira garuu yoo keessi keessa isinitti tole miti ani uffata uffattan an zannattan an faa jettan an maal jettan fakkeenyaaf ani waan qamisiisoo barbaaddan qamisiin jira. Walullee yoo jechuudha isinumtuu beektu namoonni naa fidu jechuudha. Dhuguma miidiyaa kanarra illee dhufee wayyaanumti namoonni naa fiduyyuu baay'eedha jechuudha waan ta'eef jechuudha cubbuun dubbachuun gadeedha wayyaan hin dhibne. Garuu uffachuun keessi namaa yoo boqonnaa argatedha yaa ijoollee keenya. Keessi namaa boqonnaa yoo argate keessi namaa yoo gammadedha uffatas uffatanii han gammaduu danda'anii sirbuu san danda'anii waan fe'an san ta'uu danda'an jechuudha. Akkan kolfee taphadhu akkan uffata koo baay'isee uffachuu danda'u naaf kadhadha. Akkan manaa suqa. Amma ani bakka waaqayyotu iyyuu na gargaaree yoo na kana ga'e malee wayyoo suura tokko irraa fadhe bannaa taachuu. Suura kana qalabatii kana keewwadhee ani bakka inni ga'e tokko mara maaloo qamisii tadaraarraa tokko qoy maaloo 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 waan nama kofal. Suurri kun na kofalchiifti yeroo baay'ee jechuudha dhugaa rabbi suura kanaan akka na kofalchiiftu jechuudha. Qallina koorra iyyuu darbee jechuudha laalaame ijoollee. Kana qarrina koorra iyyuu darbee laalaa kana qallina koorra iyyuu darbee qalabatii kana ishiidhaan yaadadhee har'a baafadhee keewwadhe jechuudha asirra na jalaa buqqaate birriidha. Baay'een jaaladhaa ture jechuudha kana jechuudha. Kanatti natti baay'ee natti tolte qalabatii footoo kana laaleen qalabatii kana iyyuu barbaacha dhaqee argadhe jechuudha. Asumaan iyyuu meestii daawwattoonni koo warri biyya warqii jirtan warqii naa bitaa naa ergaa maal taatanii? Dhugaa rabbii ani warqii hin qabu harkarraas hin qabu mormarraas hin qabu fixadheera kanaafiyyuu lidatii kootiif jechuudha lidatii kootiif warqii bitaatu sapiraayizii naa godhan mee naaf namni na jaalata warqii naa bitaa warqii baay'een jaaladha. Sinin jedhaa guddaa isaa galatoomaa waaqayyo koo sinaa eebbisuu alaamanni keessan dacheen keessan haa eebbifamu. Waan ta'e irraa barattu dheetuma yaada yaa namoonni waan namaan jedhu dhabu waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf keessa keessattuu ijoollee asii olee ba'aa jiran ijoollee miidiyaa irratti dhufaa jiran hin cabsina haamlee dhugaa rabbii haamlee hin cabsina haamlee nama cabsuun bu'aan qabu maa isuma waduma furriidhuma coccobsaadhuma dhufne iyyuu jechuudha nu jajjabeessuu qabdu. Dhugaa rabbii ijoollee afaan Oromoo hojjettu nu jajjabeessitani maaliif hin jirruyyuu malee shamarran nuti afaan Oromootiin hojjennu iyyuu koo xiqqoodha bari ijoollee sanuu Itoophiyaa keessa teenyee. Shamarran Itoophiyaa keessa teessee hojjettu koo xiqqoodha bari ijoollee nu ajaa'ibsachuu qabdu bari. Nu ajaa'ibsattaniituma maaloo nu cimsaa. Ormi miidiyaa baay'ee qaba. Baay'ee babal'isee baay'ee sokkee jira. Oromoon immoo miidiyaa isaa waan baratamu waan hedduu jira. Afaan jira, maal jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf nu olaa jajjabeessinu jajjabina waliifaa kenninu sinin jedha. Horaa bulaa, sinan jaaladha, sinan kabaja. Nagaatti.